dhaabbataa jiran namoota dhiiraati dhugaa dubbachuuf kana yoo jedhu hedduu jaaladha. Ulfinnes isaanii kennu galchuun barbaada. Akka ofitti cinaan akka dhiiraatti cinaan akka dubartiitti akka ofinna qabanii nama jajjabeessee utubaa na dha'anidha. Aan hiriyaa dhalaa hin qabu. Dhalaallee hiriyaa godhachuus hin fedhu. Saayibban dhalaa hin qabu. Dhiira waliin deemteef namoonni waliin deemtu sun murteessaa ta'uu qaba. Wali guuri asirra walii afaan banaa wala namaantu na galche. Annama jireenya kiyya asitti waliin jiraataa jiru hawaasa waliin jiraachaa jiru sin jedhe dhuftee guyyaa dhuftees arguu dandeessa. Abbaa barbaada walii asirra utaalaa wala namaantu na galche. Garuu dhalaa takka waliin sarganaa No dhaggeeffadhu. Sitti mee bar hiriyoota ta'ee kan jette waa ati hiriyoota itti rakkaase bar. Ani hiriyaa dhalaa hin qabu. Dhiira waliin geemis hin taphatin. Gasti tulitti hin ergatin yoo ati jette ana dharraa dhiira tokko wal gasti takkasin ergadhu waliinis hin taphadhu. Lafa irratti garuu guyyaa dhuftee na agarta an dhalaa hiriyaa hin qabu. Hin fedhullee si'ii guyyama takka na dhageeffadhu. Dhiiraa meedhaan waliin abbeeraa qabaa obboleessa qabaa as keessaa maal taate si'ii guyyama takka na dhageeffadhu. Guyyama takka dhalaa waliin asirra teessu si arginaan jechuudha. Asaman billa saasisan bloku screenshot oleh si erga gara undaan si bloke jechu ufii keetii filattee bar way gabrummaa jedhi kadeer martu dhugaa dubbachuuf gabrummaan kana jaalanya dhaggeeffat ofii kee hiriyoonni kee dhiira qofa anaan immoo hiriyaa shamaraan godhatin shamaram akkasiin maal jechuudha mee qoy bar hiriyoota keellee moonaan jette an hiriyaa dhalaa hin qabu siin jedhe miidiyaa irrattis ta'ee lafa irratti an hiriyaa dhalaa hin qabu ammas taanaan borus hin qabu. Infedus ingkabus. Ani sekarang iriya dirang kabu kan shamara malah kaminta me kamin. Diri kami sejamara ati saya bedalati ati dalada. Saya bedalati. Ati dira saya badira ati maaf dira saya wan dira tati fi. Saati batik shuwaiti jogo gore dala gore na umira maleju. Matiin ko tu na warada aku mat ira dalat dejer. Malah kastanan simfu dan anjari kan sittineru. Hai, maal jechuudha? Waanuma xiqqoo wayiiti sa'aatii xiqqoo wayiiti jechuudha. Bareedaa jennaan dubartii ta'ee uumame malee. Ilaalaal amalli kiyyas na dhageeffadhu qorata amalli kiyyas amala dhiiraa. Adeemsi kootis adeemsa dhiiraa. Hojiin kootis hojii dhiiraa. Karoorri kootis karoora dubartii akkas waan dubartiin akkas jettuu doon ta'ini wanti hundi haasoyni kiyya deemsi kiyya hojiin kiyya hundi hojii gara dhiiraatti anko of sobee nama of shashafanaa waan arge haa keessu san jaalladhu. Ati fitte qoy ila akkas taanaani qorata an dhiira ati durbaa dhina gaafadhu jalqaba. An dubartiidha. Dubbachuu fatiin fuudhu. Fiteen kaa qoy. Oromoo wayyaanii. Malee akka dubartii daladhee hin jiru. Hojiin kootis. Oromoo wayyaanii qaleetti galchee qabsaa'ee maqaleetti galchee. Dubbadhu shan aannan callisa. Haa dubbadhu. Hai. Oromoo wayyaanii qabsaa'ee maqaleetti galchee keessi irrattis qabsaa'uu qaba. Daawun qorata daawun doktorii jechuu qaba. Firii qorataa jechuu qaba. Dhugaa dubbachuuf gabrummaa wallahi isa dhugaan sitti himan. Isiin Mansuur Jamaaliin qaamaan mana keessatti uggurtee akkati na gochaa jirtu nan goone. Tokko ati dhugaa dubbachuuf adeemaa gadaara yuusa waa'ee fuudha kee. Fiteen kaa. Mansuurii kan kallattiin si arga jechuudha. Akkan si afur dhaabbadhee biloo kitanallee siin jedha seela deemee taphatu. Biloo kisiin jedhu. Dhaggeeffadha hajii amma gabrummaa na feera dhaggeeffadhu. Ilaala. An akkati dhugaa dubbachuuf amma shakkiran amma si ilaalu malee har'a booda si hin haasa'u. Dhiira moo durbaa adda si baafadhu malee tokko. Wallahi dhuguma bar shakkoo eegalee bar. Hai namni akkamitti akkana namaan jedhamee rabbii fedhaati. Na fuudhaa irti moo dhateerumaa jira akkami. An dhiira dhugaa dubbachuuf itti naman. Single waya so ini ada kayaknya kun afan kayaknya kun single mo na dhagey ani dubartiidha qamisii uffadha guutuun koo qaamni kan koo hundi dubartii rabbiin dubartii godhee na uumeera alhamdulillah
garuu dubartii ta'ee haa uumamu malee amaloota dubartoota akkasiisanii karoorri kootis kaayoon kootis deemsi kootis kutannoon kootis wanti hunduu amaloota dhiiraa qaba. Si galtiimi kan siin jedhaa jiru siin galu an dubartiidha garuu amaloota akkas hiriyummaa dubartii sababummaa dubartii fakkeenyaaf dubartii yoo fudhanne dhiifama naa godha wallahi laazim dur gizee biyyaallee jechuu buna yookaan shaayii harka akkana qabatanii jedhan akkana ta'anii yoo makaanii haasaa yookaan haasaan kaan haasaan hogguu biyyaa ba'ellee karaa kee takka bitatanii afaan wal jala kaanii ebiliyyeen sun akkasiimi ebeluun sun akkasiimi ebeluun sun akkasiimi jedhan wallahi dhuguma siin jedhaa jira bar maqaa rabbii an uumamee guyyama takka akkuma bakka yaanii akkanuma gombari moorii aanurra teennee kilaasima keessattuu jechuudha. Dubartii walii waa'ee dubartii haasa'ee hin beeku. Ebeluun sun akkasis hin jedhu. Waliinis hin haasa'u dhaladhee. Mana barumsaa hin deemu. Mana deebi'ee gala. Fiilmii kee ilaala. Hojii manaa kee barreessa. Gabayaa deemu jedhan hin deemu. Hin deebi'a. Bas. Kasaniin booda karaa irra waliin dhaabatanii dubartii waliin haasa'u. Mana keessa bakka takka shaayii danfifatanii buna danfifatanii waliin haasa'u. Amma bakka kanatti hin baha hojii kiyyaaf hin gala gara mana kiyyaa. Bakka dubartiin jirtu hin beeku. Kanaaf siin jedhaa jiran. Hojiis waan dubartiin hojjettu guutuu hojjeta. Garuu akka dubartii afaan wal jala keessatti waa walii haasanii waliin mari'atanii yaada walii qoodan san hin beeku. Kanaafi oolmaan kan koo dhiirota hojii yaadni kan koo karoorri kan koo giin haasaa dubartii wal keessa ooftu san an hin beeku obboleessoo an hiriyaa shamaraa hin qabu narraa dhaabbadhu. Ati asirra yoo shamarran waliin dubartii waliin ooluu barbaadde yookaan asii waliin haasaa ooluu barbaadde anuma gasti yoo walitti ergan gasti maa walitti erganne dubartiin daqiiqaa takka wal bira dhaabbachuu hin danda'u. Sababni isaa haasaa isaanii waan hin dandeenyeef tsabaayin kiyyaaf isaanii waliin galu. Narraa gadi bu'i. Amma waa biraadhiiti lakkoofsa ustaazaa Hamzaanaa ergi maaliif? Lakkoofsa ustaazaa Hamzaanaa ergi wanta biraa tokko dhiisi. Hazaas. Qorataa. Beekaati. Gurbaalkaa ba'an beekaa kana hundaaf kaasaa jiru jechuudha. Neetwoorkii isaatii yaa beekaatii. Dhugaa dubbachuuf garuu dhugaa dubbachuun firummaan kuttuudha. An tokkoffaa waan isaan haasa'u kana guutuu beekaatiin isaan qoosaa akka inni tokkoffaa fanii isin gochuuf isin fanii haa isin kolfitaniif. Namni kuma tokko sa'aatii kana waa malee miti kan nama jedha ta'a. Lammaffaa irra jechuudha. An uumamumaan tokkoffaa qoosaa jaaladha. Warra narraa hubachuu dandeessanii wanti isin narraa baruu dandeettan yoomillee dhalootuma kiyya xiqqeenuma kiyyarraan qoosaa jaaladha. Waan jedhe bakka hin qoosaa akka nama loluu fakkeessee dhugumaa akka nama tiitii jedhee loluu wayitti kana fakkeessee anaasawu fakkeessee jechuudha. Lammaffaa irratti